Naan waan dubbatte hin dhoksin, Ganni. Dhaggeeffadhu. Ani kanan siin Akkas jedhe jedhani. Ganni Akkas jedhani. akkasuma naan jette. Ani dhimma Ish tokko maal haa ta'u, ish maal haa ta'u, ish. Oomaa wanti ta'u hin jiru. Nuti kan jechaa jirru sirraa dhaabbattu kana booda. Bakka dhaabbattu maarree, ani waan isin jedhe maatti dubbattee maqaa koo balleessaa akkas jedhama. Burtee. Akka naa dawwaltee, akka Burtee. obboleettii naa dawwaltee miti, kanaaf sisteemaa jecha Qoy. akka namaa jedhamaani. Sii dubbiseera, Tigisti naas gaddaddeen na faana jiraachaa jirti. Yoon sin dhiisa jedhe ofan ajjeesa naan jetti. Kanaaf ani malee ani dhimma ishii hin qabu. Kan wanta dubbatte tokko ittiin Ooti gaabbina. kan kiniinii ofii bitatte isaattis biraa hambisi. Hiriyoonni irratti takka takkaan akkuma dura odeechitetti odeechi. Nama sagalee Ani birrii tokkitti ittiin baasu. Kiniinii birrii 50tu ishiitu bitatee dhufa. Suma mataa keetu naan jedha. Ani soban dubbadhu, nan du'a malee. Anatu akkas jedhe. Ee. Ishi galatoomin, ishi dhiirumatu kiniinii namaa bitee dubartiitu biraatti miti. Bakka. Ulfaadhu ishi, Waaqayyo isaa eebbisu jecha keetiif. Kana sirraan eeggaluuti baga jette ishi. Namni sirraa akka sirraa loofa akka jette miti, baga maqaa koo Oomaa waan amma namni dhalaa dhufu miti. Rakkoo hin qabu. Dubbadhatus ofirraa dubbatadhu zimmi hin jedhiniiti. Gammee, ati maaliif iccitii dubartii akkanatti gadi baasta? Nadheen jalan kaatin ofirraa Baamaanii dubbatadhu. ijoollee akkasiin hin dubbatamuun isin tannaa yaaddanii akkas jedhamaanii. Ofirraa dubbatadhu. Har'a sirraa dhaabbatu nadheen jalan kaatin. Homaan dubbatamu. Ishi Ati jette moo hin jenne, Gammee, ati maal dubbanne? Obboleessa kiyya. Burtee. Jette moo hin jenne? Burtee. Jirtaa? Akkatti jedhama jettaa, ati obboleessa koo dubartii annatu kiniinii bitaa fi naamin. No, akkasii miti, Gammee, jette moo hin jenne? Hin jenne ka, akkatti jedhaan ijoollee jedhaan, akkatti jedhaan, akkatti jechi jedhamaaniin. Okay, hariiroo siif Tigisti gidduu jiru jira? Kan obbolummaa malee homtuu hin jiru kan biraa, ijoollee. Okay. Ani yoo barbaadani Okay, bakka. iddoo nama biraatti wangeela qabbeessa santaman qabbee waan barbaade qabbeessa ni kakadhaanani. Okay, obboleessa koo, karaa nagaa. Burtee, ati maa kijibaa? Warri akka jettanii maqaa balleessanii ragaa fudhadhaa yookaan immoo dubbiin gara keessan deebi'uu qaba. Please callisaa, gaafadheen xumura. Kana booda jechuudha, maqaa mucaa kanaas keessatti yoo sagalee inni si wajjin haasee hin finneen alatti maqaa mucaa kanaan kaasin. Kalaas. Sagalee kun fidaaf yoo barbaadde garuu maal, Burtee, maal? Burtee, ati akkamitti gammeen kanan godhu? Ani gammee nama biyyatti reessa beekudha, gammee nama hin kabaju, akkamitti kana odeessita fiddeetu? Akkamitti maqaa gammee balleessita, Rabbi? Ofii ishiitiif na kadhachaa Tokkuma jirti. akkasii jedhee iyyuu Sagalee fidi, ragaa fidi. Ragaa fidi, Burtee. Ragaa dhala Oromoo si nama. Hin jedhu gammeen kana. Akkatin Hin barbaanne jedhu akkasitti gammeen lubbuudha maal jedha malee kanan jedhu, dhugaa Rabbi. Gammeen nama illee tuffatu hin jedhu rre. Jechuun Hin yaada jedhu ishee anuu nan keessatti kakadha. amma. Sagalee fidi, yoommoo Mee sagalee fiddu dhaggeeffadha. ta'ee baga Mee itti cabse, dhaggeeffadha. dhiirumatu dubartii Akkasii akkas miti. godha, baga akkas Akkasii godhe, miti. baga Obsi baga maa jala kaatti, baga Ayyaantu. yoo sagalee fiddan ta'in afuufin akkunuma. Ayyaantu miira keessaa bahee, ilmi dhiiraa dubbatu kun. Ayyaantu, akkasii miti, mee dhaggeeffadhu. Inni hin jenne jedhee wangeela qabatee haa katu. Isiillee hin jedhettee wangeela qabattee haa kattu. Dhugumaan jarri qulqulluu yoo ta'an yookaan immoo maqaa namaa keessaa baasaa hin kakatu. Yookaan immoo Laa laa soba. laa, dubbii borce borce akkana nurraa dhiisa. Gammeen nama akkanaati Gammee miti, nama haasaa gammee. yookaan. Torbaan torbaan salphii deetanii akka isin salphataa jirtan hin argine, salphattoota dhaggeeffadha. Tartiiba deebitanii jechuudha. Keessattuu warri Dubaay kun irra caalaan keessan 100 keessaa 20% gahu warri hojii manaa yaa. Hundi keessan shaarmuxinnaan manaa yaata. Wanni Dubaay dhaqxeef duubaan kennachuuf Dubaay dhaqxe. Hundi kan kee jechuudha. 100 keessaa 20% tan kushiinaa madaam keessa gubataa jirtu. Tan kushiinaa madaam keessatti gubataa jirtu 100 keessaa 20% tan silkiiyyuu akka itti qabatan hin argine. Hundi keessa warri Dubaay hin dhaqxan, duubaan kennachuuf Dubaay dhaqxan. Amma dheengadda argitanii miti, takka mana Mubaarakii dhuftee nama kuma meeqa irratti kalee na cabse, lubbuu na cabse, mardhimaa na cabse, dhagaa ol na buuse, akkas na godhe jettee macarrashaa irratti dhufanii viidiyoo isii ka isiin teettee shiishaa bakkiftu quumxaadhaan. Salphinni hagas ga'e jira? Salphinni hagas ga'e jira? Viidiyoo isii ka suuraa irraa kaafate, ka gizee isiin teettee miira keessa galtee firiij maraaraa galtee fuudhee mana galcheetiin isiin teettee shiishaa bakkiftu, isiin teettee shiishaa harkiftu suuraa kaafate, viidiyoo kaafate, giddiidhaan na gudeede, akkas na godhe, kalee na dhiite, laphee na buuse, somba na buuse jettee dhuftee himatte mana Mubaarakeetitti. Maqaa nama balleessite. Dhufanii ol galchanii suuraa Mubaarakitti erganii isii ol bahi jedhanii ol baasan kaa. Kun eenyu inni jedhanii. Eenyu jettiree? Eenyu jettiree? Gurbichi gaafa duraa giddiin gudeede, hadha sarbaa isaa lamaan jidduu teettee shiishaa harkisaa jirti. Kan maratee ufi maree ufi qabee isiin afaan keessa arraabdu akka sareedha, suuraa kaasan fuudhee gabbaase. Itti himi giiftitu nadhoo mana jaaza ciiftu. Likki likki itti himi. Dhiiroo biyya bakka fuute hin beeku himoon na barreessite. Garaan kiyya erga naafee baatii afurii fi walakkaa gahee jira. Ruuzima, ruuzima si, ruuzima. Habibti si abshir. Ruuzima. Ruuzima ta'a inshaallah. Wuxxeetii isaa yoom argita beektaa? Dhuma simisteeraa irratti argita. Dhuma simisteeraa. Ji'a 9 fi bulii 30 irratti yookaan ammoo ji'a 10, 10 jechuu gaafa buliin 10 sii haftu wuxxeetii isaa argita. Dhuma simisteeraa irratti bara hundinuyyuu dhuma simisteeraa irratti. Amma haga si laaffisu, haga si dadhabsiisu haala qilleensaati. Homa takka hin yaadin saree tiyya. Gurbichi duraa ka gaafa duraa sii waliin rafe sun, ka gaafa duraa waliin bultan sun lafa buuse malee sirra hin buufne koroonaa vaayirasii san. Argitanii? Koroonaa vaayirasii xabbitaan suni lafa bu'e malee sirra hin buune. Na amani, na amani. Lafa bu'e malee sirra hin buune. Kun ammoo kan si lalaaffisu kun, kan ol si deddeebisu kun, kan hirriba si buusu kun, kan garanaa garanatti si onna jedhu kun, harka si kennachiisu kun, kan bakka keetti si raffisu kun haaluma qilleensaati. Qilleensa jijjiiramaara. Qilleensa, qilleensa, qilleensa. Hoo'a irraa gara qorraatti jijjiiramaa jira. Qilleensi yoo jijjiiramu akkanuma nama godha. Lafeetii akkanuma nama godhaati hin beektu malee. Garuu jechuudha. Wixxeetii isaa ji'a 9ffaa bulii 10 gaafa geette argita. Amma gizee garaan si bokokee garaan kan kee dabalaa dabalaa deemullee hin yaadin. Wannoodha gaaza garaan gaaza si qaba. Gaaza si qaba garaan. Kanaafuu waan akka Pepsi, Mirindaa homaa kana hin dhugin. Gaaza si qaba garaan. Waan gaaza qabduuf garaan kan kee kun gizee guutaa guutaa dhufe homa takka sitti hin fakkaatin saree koo. Homaa sitti hin fakkaatin. Ji'a shanii fi ji'a afurii walakkaa eega gahe ruuzuma ta'a ruuza. Ruuza ta'a. Adada si guddataa deemuunillee homaa shakkin furdatteen qaama dabalte qaama dabalte haalli qilleensaa sii ta'ee qaama dabalte. Adada guddataa deemtuun adada garaan si guddataa deemuunillee homa takka hin shakkin maaliif garaan kiyya na guddataa deeme hin jedhin furdinna qaama dabalte. Waanumaa irreen kiyya haga ga'uun argitu. Gaafa kaan jechuudha ji'a 9 fi bulii 20 yookaan ammoo 10 guutuu buliin 10 yookaan buliin 20 gizee hafte Mubaarak ni jira, Asliin ni jirti, Maakiin ni jirti. Amma isaa warri Dubaay keessa nama tokkicha waan ta'e kaameeraa naa qabi jettee achi sittee teetta. Ilmoo gara qaba harka qabattee. Dhumarra ilmoo ta'a. Dhumarra jechuudha wal daakee wal daakee wal daakee macureen kunii fi garaachi kunii fi timaatimiinii fi killee fi shunkurtiin kunniin wal daakee wal daakee wal daakee dhumarra ilmoo ta'a. Ji'a sagalii wayitti ilmoo ta'a. Gaafa kana nama tokkichaan kaameeraa qabi jettaani achi sittee teetta kunoo akkana bakka kanatti ergee akkana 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 bakka akkanaa irraa akkanatti ergee asitti erge jedhee rakkoota kan qabu viidiyoo waraabanii kaleessa dhufta gastii Mubaarak dhufta. Bas. Gastii Mubaarak dhufta yookaan gastii Aslii dhufta yookaan gastii Maakii keessa dhufta. Mootummoota Kaayiroo bira dhuftaa jechuudha. Igibaanyii. Igibaanyii jechuudha warra seera tumu. Mubaarak abukaatoo. Asliin abbaa halangaati. Makiin itti gaafatamtuu dhimma dubartootaati. Argitanii? Haati Faaxee geggeessituu mana galmeeti. Haati Faaxee geggeessituu mana galmeeti. Kanaaf maal rakkatan? Wanni.